Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Saba karaa Araaraa TV fi karaa miidiyaalee hawaasaa keenyaa nu hordoftan maraaf namni Waaqayyoo Raajii Masarat Taayyee faarfannaa mata duree Yerusaalem jedhuun qopheessanii amajjii 24 2018 guyyaa dilbataa eebbisiisu. Kanaafuu bilbila iskiriinii irratti argamuun galmooftanii hirmaattota eebba kanaa akka taatan afeeramtaniittu. Tole maatiin Araaraa lafa jirtanitti nagaan Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos isiniif haa ta'uun jedha. Nagaa koottaansee ergaa gabaabaanii isinittin beeksisuu yookaan dubbadhuun qaba. Isa duratuun ergaa koo inni min duraa dubbii Waaqayyoo keessaan iddoo tokko dubbisa. Faarsaa 67 lakkoofsa 4 akkas jedha. Ati qajeeltootti namoota waan bulchituu fi saba hundumaas lafarratti waan geggeessituuf sabni lafarraa gammaduurraa kan ka'e afaarfatu jedha. Maqaan Waaqayyoo ulfaatu. Gooftaa sagalee kana nutti dubbadhu daqiiqaa gabaabaa kana keessa hiika isaa nu barsiisi. Warra dhaga'aniifis ayyaana kenni. Maqaa Yesuusiin ameen. Faarsaa Daawit 67 lakkoofsa 4 lafan dubbise kana ati qajeeltootti ilmaan namaa waan bulchituufedha. Saba hundumaas lafarratti waan geggeessituuf gammaduurraa kan ka'e afaarfatanii jedha. Waaqayyo abbaa firdii dhugaati. Bulchiinsa isaa keessaa loogii fi dogoggorri hin jiru. Hiyyeessaafis, sooressaafis, beekaafis, wallaalaafis, dadhabaafis, jabaafis, nama duwwaaf miti. Uumama harka isaa hundumaaf. Waqtiin afuran jiru waggaa keessa bonni jira, birraan jira, ganni jira, arfaasaan jira. Halkan jira, guyyaan jira, dukkanni jira, ifni jira. Kun hundumtuu yeroo yerootti wal jijjiiraa deema yeroo isaatti. Toorri uumamaatu iddoon gadhiisin geggeessa gooftichi. Ati qajeeltootti namoota waan bulchituuf saba hundumaas lafarratti waan geggeessituufedha. Agammadan jedha. Gammaduurraa kan ka'e immoo afaarfatanii jedha. Gatiin Waaqayyoof laannu, gatii Waaqayyo nurraa barbaadu galata. Galanni kun immoo aarsaa afaan keenya keessaa ba'udha. Ibroota 13 lakkoofsa 15. Egaa kottaa karaa isaa utuu gargar hin kutin aarsaa galataa Waaqayyoof dhiyeessina. Aarsichis maqaa isaa beeksisuudhaaf wanta afaan keenya keessaa bahudha jedha. Egaa kottaa karaa isaa utuu gargar hin kutin aarsaa galataa Waaqayyoof dhiyeessina. Kakuu haaraa keessatti aarsaa nuyi Waaqayyoof dhiyeessinu aarsaa Waaqayyo nurraa barbaadu galata afaan keenya keessaa bahudha. Inni kunis faarfachuudha, maqaa isaa jajuudha. Yeroo baay'ee amma lallaba gaafa lallabnu gara namaatti lallabna. Raajis gaafa dubbannu namootaaf dubbanna. Fayyinnis namootaaf. Kennoonni Hafuurri Qulqulluun kennu faarfannaa irraa kan hafe hundisaa waldaa Waaqayyoo tajaajila. Faarfannaanis akkasuma nama duwwaa miti faarfannaan egaa gara namaa duwwaatti miti, akka lallabaa gara namaa duwwaatti miti, akka fayyinaa gara namaa duwwaatti miti. Faarfannaan Waaqayyoon jajuudha. Waaqayyoon olol qabuudha. Galata isaa himuudha. Maqaa isaa olol qabuudha. Jajuudha Waaqayyoon. Gatii gargaarsa isaa, gatii hojii isaa isa dhugaa isa sirrii Waaqayyoon jajuudha. Kanaaf akkas jedha. Macaafa Iyyoob boqonnaa 38 akkas jedha. Meesiniin dubbisa. Macaafa Iyyoob boqonnaa 38 lakkoofsa 7. Yeroo sanatti urjonni gara barii hin faarfatan, warri waaqarraa ilmaan Waaqayyoo jedhamanis guddisanii sagalee gammachuu in dhageessisan jedha. Ol deebitanii lakkoofsa 5 kaaftanii gaafa dubbiftan beekta yoo ta'e safara isaa eenyutu murtootti godhee yookiis eenyutu finyoo irra harkisee hundeen isaa maalirra dhaabame yookiis dhagaan isaa isa goolee qajeelchu eenyutu dhaabee jedha. Yeroo Waaqayyo Waaqaaf lafa kana uume jedha. Eenyu finyoo safaraa irra harkisee jedha yookaan samma bara kana meetirii jedhamu. Eenyutu finyoo safaraa irra kaa'e. Hundeen dachee kanaa maalirra dhaabate. Atubaa malee samiin dhaabbate kun dhagaa isaa eenyu qajeelchee jedha. Kun hundinuu ogummaa Waaqayyootiin hojjetaman. Beekumsaaf dandeettii namaa miti. Namni kee hin qabu. Yeroo Waaqayyo kana hojjete jedha gara barii jala urjonni faarfatanii jedha. Urjota taansanii ilmaan Waaqayyo warri jedhaman guddisanii sagalee gammachuu dhageessisanii jedha. Ilmaan Waaqayyo warri waaqarraa immoo ittaansanii urjota taansanii sagalee gammachuu guddaa dhageessisan. Ituu ilmi namaan faarfatin duraa urjiidha kan faarfate jedha Iyyoob. Galaanni machaa'een faarsa Waaqayyoon.
caakkaan raafame hin faarsa Waaqayyoon. Sagalee isaanitti hin faarsan jechi isaa afaan isaanii nuuf hin galu yoo ta'e iyyuu hin faarsu. Bakkeen Saaroon jedha macaafni qulqulluun. Galaanni jedha oomachaa'ee jedha Waaqayyoon faarsu jedha. Uumamni kun hundi afaan isaanii namaaf hin galu yoo ta'e sochiin isaanii nuuf hin galu yoo ta'e karaa mul'atuuf hin mul'anneen Waaqayyoon faarsu. Isaayyaas 35 kaasee lafti duwwaanii fi lafti gogaan hin gammadu. Lafti onaanis ililchee akka arfaasee daraara. Baay'isee daraara. Gammadee faarfata. Ulfinni Libaanoon isaaf kennama. Surraan Qarmeliyoosii fi dachaan Shaaroon isaaf dabalama. Ulfinni Waaqayyo Gooftaa maccaa achitti argama. Aleluuyaa. Harka dadhabe qabaa kaasaa, jilba mudhuke jabeessaa, warra garaan isaanii sodaa qabaniini jabaadhaan sodaatinaa kunoo Waaqayyo keessan ijaa baafachuudhaaf adabuudhaaf isiniin immoo fayyisuudhaaf gara keessaniin dhufaa jedha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Bakkeen Saaroon, lafti gogaan, lafti duwwaan arfaasee biqilcha jedha. Surraan Qarmeliyoos isaaf dabalama. Ulfinni Libaanoon isaaf kennama jedha. Isaan kun hundi jedha baay'isanii hin daraaruu gammadanii hin faarfatuu jedha. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Gammadanii hin faarfatudha. Uumamni kun hundi Waaqayyoon faarsa. Karaa namaa galuuf hin galle, karaa namni hubatuuf hin hubanne, hin jaju Waaqayyoon. Halkan guyyaan uumamni Waaqayyoo hin faarsa. Maqaan isaa ulfaatu. Kanaaf anis lallabuu, raajuu, kennaa fayyisuu duwwaan hojjechuu duwwaa miti. Amma immoo faarsiinaan jedhee gooftichi faarfannaa haaraa afaan koo keessa kaa'eera. Akkuma Daawiti faarfannaa haaraa afaan koo keessa kaa'ee jedhu akkan isa faarsuu fi Waaqayyo faarfannaa naaf kenne. Faarfannaan inni naaf kenne kana albeemii isaa hojjedhee xumureera. Kanaaf gaafa 24 torban sanbata dhufuu jechuudha. Faarfannaan kun in eebbifama. Namooti Waaqayyo carraa isiniif kennee keessaa hirmaadhaa isiniin jedhe hojii Waaqayyoo bira dhaabbachuu barbaaddan bilbila iskiriinii irra kaamu kanaanii galmaati guyyaa gaafa sanaa kottaa irratti hirmaadhaa eebba Waaqayyoo keessaas immoo hirmaadhaan isiniin jedha. Guyyaa Waaqayyoon jajannu Waaqayyoon ol qabnudha. Waaqayyo nama faarfachiifnaan kan hin faarfanne hin jiru. Gooftaan akkan isa faarsuuf faarfannaa haaraa natti kenne. Kanaafi albeemii haaraan qopheessee jechuudha. Faarfannaan waan guddaadha. Waldaa kiristaanaa keessatti tarii namoonni faarfannaadhaaf iddoo qabaachuu dhiisuu danda'u. Yeroon akkas jedhu namoonni hubannaa isaan hin qabne jiraachuu danda'u. Waldaa kiristaanaa keessa biiroo wangeelaawwii jira, biiroon paasterootaa jira, biiroon armoolii yookaan dubartootaa jira. Biiroon faarfannaa garuu yeroo baay'ee waldaa keessatti hin arginu. Faarfannaan garuu kennaa guddaadha. Faarfannaan yeroo dabarfannaadhaaf yookaan immoo nama gammachiisuuf duwwaaf kan faarfatamu miti. Faarfannaa keessa raajiin jira. Faarfannaa keessa lallabi jira. Faarfannaa keessa barsiisi jira. Faarfannaan waan hundumaa qaba. Lallaba Waaqayyo namaa kennee, raajii Waaqayyo namatti kennee, barsiisa Waaqayyo namatti kennee, jeedaloodhaan, faaruudhaan, walaloodhaan, zeemaadhaan yookaan jeedaloodhaan jechuudha. Ergaa kan akka nama biraan ga'utti dabarsuudha malee yeroo dabarfannaa yookaan miira namaa gammachiisuudhaa fi akka sirba biyya lafaa isa godhamu miti faarfannaan. By the way, tajaajilli tajaajilamu hundisaa lallabas barsiisas raajiinis kennaan dinqii hojjechuus ilmaan namootaatiif sila siniin jedheera. Isaan asumatti hafu. Faarfannaan garuu darbee Waaqa irratti iyyuu faarfatama. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 14 kaaftanii gaafa dubbiftanii faarfannaa haaraadhaan oolicha Waaqayyoo jajatuudha. Yeroo sana kadhannaanis hin jiru. Sababni isaa oolicha Waaqayyoo ijaan argina wanta ta'e wanta kadhannu hin qabnu nu bukkee jira. Gooftichi namatti lallabnu hin qabnu hundumti keenya hidhaa cubbuuf dhukkubaa du'aarraa hiikamne halkaniif guyyaa wanta hin jirreef yeroo hundumaa oolicha bukkee waan jiraannuufi isa jajuuf isa faarsuudha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 14 lakkoobsa 1 kaasee ergasii ani ilaalee oolicha tulluu Xiyoon irra dhaabbatee nan arge. Namoonni 10,000 fi 40,000 arfan warri maqaan abbaa isaanii adda isaaniitti caafame ture. Isaanii wajjin turan sagaleen akka ursaa bishaan baay'ee akka gungummii qaqawwee guddaa Waaqa keessaa nan dhaga'e. Sagalee an dhaga'e waan akka sagalee kiraara gurguddaa warra kiraara rukutaman dhageessan ture. Isaan faarfannaa haaraa fuula teessichaa fuula uumama lubbuu qaban arfan
fuula maanguddootaa duratti hin faarfatu. Faarfannaa sanaan immoo warri 10,000 fi 40,000 biyya lafaa keessaa furaman sana malee namni tokkollee baruu hin danda'udha. Faarfannaa haaraadhaan oolicha Waaqayyoo duratti isa oolaa qalame fakkaatu sana duratti fuula maanguddoota 24 duratti hin faarfatuudha. Kanaaf lafa duwwaa irratti miti dabarree oolicha Waaqayyoo wajjin barabaraan isa biratti faarfachuudhaaf jirraa jechuudha. Kanaaf faarfannaan waldaa kiristaanaa keessatti kennaa guddaadha. Akkuma isa tokkoof kennaan raajuu, kennaan barsiisuu, kennaan lallabuu kennamu akkasuma Waaqayyo waldaa isaatiif immoo faarfannaa kenna. Isa duraa Qorontos boqonnaa 14 lakkoofsa 26 akkana jedha maqaa gooftaa Yesuusiin nan dubbisa. Egaa yaa obboloota koo yeroo walitti qabamtan isin keessaa tokko faarfannaa, tokko barsiisa, tokko mul'ata qabaa jedha. Tifufaa dubbisaa. Na walitti qabamtan tokko faarfannaa qaba, tokko mul'ata qaba, tokko barsiisa qabaa jedha. Kanaaf gooftichatu kenna. Kennaa guddaadha jechuudha. Faarfannaa gooftaan naa kenne mata dureensaa Yerusaalem jedhu. Gaafa 24 torbee sanbata dhufuu jechuudha. Faarfannaa mata dureensaa yookaan albeemii mata dureensaa Yerusaalem kan jedhu sinii qopheesseen jira. Kana jechuun xirri 24 yookaan amajjii 24 torbee sanbata dhufuu jechuudha. Warri Waaqayyo carraa sinii kennee hojii Waaqayyoo bukkee dhaabbachuu kan barbaadan, gammachuu kanarraa sirmaachuu kan barbaadan kottaa ayyaana Waaqayyoo hirmaadhaan siniin jedha. Gooftaa Yesuus sina eebbisu annama hundumaaf waamicha godhe nama tokko lama miti abbaan danda'a dhufu garuu sababa iddoon keenya dhiphatuu fi bilbila iskiriinii irra jiruun galmaati kottaa hirmaadhaan siniin jedha. Gooftaan sina eebbisu eebbifama. Kadhannaa gabaabaan sinii godha. Yaa Waaqayyo abbaa galanni si haa ga'u. Araara keessa guddaa, gaarummaa keessa guddaa, tola keessa guddaaf maqaan kee ulfaatu. Waaqa irratti lafa irratti ulfaadhu. Ati kennaa gaafa kennitu waldaadhaaf kennita. Kennaa ati amma irraatti naa laatte sanaan waldaa keessa bakkee tajaajilaa tureera. Amma immoo kan si faarfadhuuf situ kennaa kana fide. Isa fidde kanaaf si haa galatu. Guyyaa gaafa yaa Waaqayyo amajjii 24 faarfannaan kun eebbifamu. Namoonni ta'e akka isaan dhufan irratti hirmaataniif carraa laatteef maqaa Yesuus Kiristoosiin karaan irraa banamu. Haala mijatu. Danqaan biyyi lafaa kaa'u. Danqaan seexanni kaa'u. Qormaanni jallinaa. Yaadi ammeenyaa. Maqaa Yesuus Kiristoos hilma Waaqayyootiin duraa kan ka'aa ta'u. Duraa kan ka'aa ta'u. Duraa kan ka'aa ta'u. Duraa kan ka'aa ta'u. Duraa kan ka'aa ta'u dhiiga olichaatiin. Dhiiga olichaatiin. Dhiiga olichaatiin. Nama takka hirmaataniif carraa laatte kun maqaa Yesuus Kiristoosiin dhufanii akka hirmaataniif haalli hundinuu mijatu. Waan na dhageesseef ulfaadha. Dhiiga olichaatiin. Ameen. Ameen. Beeblees.